rakkoo naannoo isaanii jiru. Ammas haala hojii jechuudha. Haala hojii sana hojiin hojii qoodamanii hojjetanii jechuudha. Adeemsa tajaajila kennaa fi tajaajila fudhataan rakkoowwan yookiin tajaajila barbaadu sana akkaataa ittiin kennu. Tajaajilaa fi tajaajila kennaa wal wajjin ta'anii rakkoo isaanii irratti mul'atanii rakkoo isaanii jireenya godhanii eegaa turaniin booda kallattii jireenya isaanii ittiin fooyyessuu danda'an keessattuu naannawaa qonnaa irratti jechuudha. Rakkoo isaanii isaa irratti eegaa walii galanii akkaataa oomishaa fi oomishtummaa isaanii guddisuu danda'an irratti mari'atanii wal wajjin goolii tokko irra gahan jechuudha. Hawaasni tajaajila gahaa akka argatuu fi tajaajila kennamuu qabu hunda akka kennuuf hubannoo uumuu fi rakkoolee jiran adda baasanii akka itti deemamu wanta hojjetamu qabu. Uummanni keenya tajaajila saffisaa fi itti fufinsa qabu argatee fayyadamaa akka ta'u jijjiirama bu'uuraa jijjiirama itti fufinsa qabu akka argamu. የመስኖስራን አለማስፋፋት ምርጥ ዘርን አለመጠቀም ማዳበሪያን ምግብ አለመጠቀም የአፈር ጥበቃን ስራን በደንብ አለማከናወን ያላቸውን መሬት በአግባብ አለመጠቀም የቤተሰብ ምጣኔን አለመጠቀም የሚሉት ከተለያዩ ፕሮብለሞች ውስጥ ናቸው። ኮፋ ሁኑሰናን ኖረት ተንቅን ይበላን ጀሮች ይሰ ሁሰነጭሩ ከመሳኔ ሰኔ አካባን አንባጎረኔ ይላሉ። ቴክኖሎጂ ደፍኔ ፍለችው አፎ ፈገኛ ፓኬጅ ጉቱ ፈየደሙ አፎ ታኦ ፍለተኔ ሰኒ ፍለተማ ዲሶ ሰኒ ፍለተማ ፍለተኔ ታኦ ዲሶ ኮምፖስቲንግ ካራ ሳይንሲንግ ጀሎ ፈየደሙ አፎ አመለ ረኮ ይገቱማ ፈለ ፍለችው በርባዶ ንረኮ ገማ ተጃጅ ለፈራታ ዲንጅሮ ገማ ተጃጅ ለከና ከንከን ጅሮ አሞቶ ኢሰካና የሮ የሮ ኒ ሁበኖ ከኑ አፎ yeroo tokko qofa dhaqanii leenjii gabaabaa kennanii deemanii waggaaf akkaawuntii sun itti fufuutti fudhachuu hafu yeroo dhiyeessuu hafu naannoo dhiyeessii irratti naannoo calla guddistuu irratti sanyii filatamaa naannoo san fakkaatu qo'atanii qoratanii adda baasanii akkaataa fedhii isaaniitiin dafanii achitti dhiyeessuu hafuun gama tajaajila kennaatiin kan kenna jiru yoo ta'u ammallee deebi'ee waan nuuf hordoffii walirraa hin cinne geggeessuu hafuun ammallee rakkoo gama tajaajila kennaatiin jiru. Rakkoo dhibee beeylada. Ya malle rakko dibe dani rakko le kunni lama na malle ni dien ganda tigale ta jadi le kenna mu ko bu kennu da bu sa akara ko titi ka nera iro amma kan ganda gale ati asira ta le jo debe de ka sigam kenna kenna mo moto ta jadi le kenna era to anno for the few wal ra hinjinne hinjiru ka jeda me sairat amma sadarka sa tine gate supervisor mai baza sani ogesoni wajira nanu sende garu gaban haga duri irra degar sa ti bodo fi barbaci so kenna jirani wanje du gaba sai sani pretama yero non dia tira mat be sani pretama su yero non dia te paja ti ni guma pura mi lo ti chi wa i wa wa ba ina fa yedu wa ba ina magar garu wan te kore din sadar ka sadar ka ta sadarkaa qotee bulaatitti sadarkaa aanaatitti waan dhaabatee jiruuf wanni kun bu'a qabeessummaa isaa waan beekameef itti horsiisuun baay'ee gaarii. Dhaabbanni kun waan kennuu qabu kennee jechuun hin danda'ama. Inni jalqabaa hubannoo sadarkaa sadarkaan kennuudha. Waan irratti jijjiiramni dhufuu danda'u hubannoo sadarkaa gandaatitti sadarkaa ogeessota aanaatitti kennee fayyadamaa fi tajaajilamaaf tajaajila kennaan akkamitti wal wajjin ta'anii hawaasa kan jijjiiruu danda'an yookaan jijjiiruu danda'an waan jiru hubannoo bal'aa barnoota bal'aa kenneera waan ta'eef yoo dhaabates yoo itti fufes kallattiin nu qabannee deemnu tokkuma ta'a jedhaa.